Har'aan tana leeylaa ashrul awaakhir warra maqamee khayrii ashrul awaakhir kana keessa jira jiru hunda argatu Rabbiin hunda Rabbi haa taasisu. Sooma soomne kanallee Rabbi nurraa haa qeebalu. Warra nullee warra itti jajjabaatee Ramadaana kana keessatti fadlii guddaa Ramadaanni qabu argatu, keessattuu fadlii guddaa ashrul awaakhiriin kun qabu argatullee Rabbi nu haa godhu. Duuba darsii keenna ka kaleessa jalqabne waa'ee Faatihaadha. Darsii sanitti guunna. Kaleessa wanni fudhanne, namni tokko ibaadaa jalqabuudhaaf wayta deemu, keessattuu ibaadaa akka salaataa, ruknii arkaana islaamaa, akka qaraatii qur'aanaa, aduwwii sheyxaanaa irraa maganfatee jalqabuu qaba jechurraa kaane. Sheyxaanni aduwwii namaati, ibaadaa tanatti nama hin dhiisu. Awwala ibaadaa san irraa si qaba. Eega itti seentellee waswaaseet haga ati salaattee fi haga ati rakaata haga ati buutee si wallaalchisa. Waa'ee duniyaadhaa si dura qabeet udhkur kadhaa udhkur kadhaa, waan akkanaa yaadadhu siin jedhee si harkaa balleessa. Kanaaf jecha irraa maganfatuun barbaachise jenneet a'uudhu billaahi mina sheyxaani rajiim jechuu keessatti sanii sanitti aansee namni Rabbi ufiititti gargaarsifata. Ibaadaa tana laafina ufiitiin jabeena Rabbii sanitti gargaarsifateet ibaadaa tana jalqaba. Eega sanii Rabbii ufii faarfataa faaruu irra deddeebi'a. Eega sanii guyyaa aakhiraadhaa yaadata jenneet maaliki yawmiddiin jechuu irratti dhaabanne. Guyyaa aakhiraa kana yaadatuun isaa wanni Rabbiin salaata keessatti yeroo meeqaatam kullii raka'aa salaattuu keessatti guyyaa aakhiraa kana wanni akka ati yaadattu taasiseef akka isaaf kurfooytuuf. Yaa ilma namaa, akka guyyaa aakhiraa kana yaadatee namni zulmii irraa gabe hunda akka dhiisuufi, waan itti ajajame hunda akka waan awaamira Rabbiin dalagaa jedhe, bakka inni dhaabadhaa jedhe dhaabatee, bakka inni irraa dhooggamaa jedhe irraa akka dhooggamuuf. Namni guyyaa aakhiraa yaadatu, guyyaa xiqqoon ati dalaydee fi guddoon ati dalayde hundi guddaa, guyyaa wanni ati taphaaf jettee fi dhugaaf jette hundi barreeffamee dhufu, kitaabni Rabbii sun ka waa takka hin dhiifne, maali haadhal kitaabi laa yughaadiru saghiiratan walaa kabiiratan illaa ahsaaha. Maaluma kitaabni akkanaa ka xiqqoo fi guddoollee hin dhiifne yoo of keessatti walitti qabate malee ka jedhan san, guyyaa san akka namni yaadatee guyyaa saniif kurfaayuuf maaliki yawmiddiin jechuun kunilleen kanarratti qajeelcha. Maaliki yawmiddiin jechuun akkuma kaleessa irraa dubbanne maaliki jechutti illee dhufee jira. Handhuurfataan guyyaa saniillee Rabbuma qofa, namni guyyaa san handhuurfatu tokkollee hin jiru. Mootiin guyyaa saniillee Rabbuma qofa, mootiin biraan jiru. Warri har'a mootummaa himatullee gaafa san mootummaan isaa harkaa badde. Kanaaf jecha guyyaan sun ka mootummaalleen mootummama Rabbii qofaati. Ka dandeettiilleen kama isaa qofaati. Manil mulku Rabbumaafi jechuullee kama ofii deebisaa Rabbiin kennu sani, guyyaa saniif warra kurfaa'u Rabbi nu haa taasisu. Har'aan tana sanitti aansinee wanni fudhannu maali? Eega maaliki yawmiddiin jechuu san fudhanne booda wanni sanitti iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jecha. Iyyaaka na'budu, sima qofa gabbarra yaa Rabbii keenna, waan biraan gabbarru. Laa na'budu biraan, iyyaaka na'budu jecha gabbarra. Qofatti gargaarsifatanii gargaarsifanna jechuudha. Iyyaaka na'budu kana keessa. Iyyaaka na'budu kana dura dabarsuun kun hasriidha kenna jedhan. Wanni si qofa jennuuf osoo na'budu ka jedhee si gabbarra jechuma ta'a manaan isaa. Walaakin iyyaaka dura dabarsuun kun gabbaraa gabbaramu Rabbuma qofa waan taheef, nutilleen sima qofa gabbarra yaa Rabbii keenna jecha, akkuma ati nu ajajaa soomni, zakaa. Dalagaa jedhee itti dhugaa dubbatuunis akkuma san waan Rabbiin itti nu ajajerraa kuni. Akkuma san ibaadaan tun Rabbiif qofa malee ka biraatiif hin taate. Iyyaaka na'budu jechuu kana fiihi tabarru'un min ashirki, shirkii irraa qulqullaayutu keessa jira. Si qofa gabbarra, waan biraan gabbarru jechuun waahila sitti goonee si waliin ka biraan gabbarru jechuudha. Ma'anaa laa ilaaha illallaahu jechuu santu keessa jira jedhan. Ma'anaa laa ilaaha illallaahu jechuu qaba. Laa ilaaha illallaahu nafii fi ithbaat. Yaa Rabbii keenya, gabbaramaan haqaan gabbaramaa tahe si malee hin jiru, ka gabbaramiinsa haqa godhate si qofa jecha, ka haqa godhate. Walaakin ka haqa hin godhanne heddutu gabbaramee jira: mukaa, dhagaan, namaa fi jinniin, aduun, wanni biraatis heddutu gabbaramee jira. Garuu gabbaramiinsa haqan godhatan jarri sun hundi. Ka gabbaramiinsa haqa godhatu eenyure? Rabbuma tokkocha. Na'budu jechuu kana, si qofa gabbarra, ka biraan gabbarru jechuun kun nafyimaa fi ithbaata ma'anaa laa ilaaha illallahu jechuun qabuusan uf keessaa qaba jedhan. Ma'anaan kun aayata biraa keessatti sariiha tahee ifa bahee dhufee jira jecha Rabbii kennaa keessatti: walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuulan an i'budu Allaha wajtanibu xaaguut. Dhugaa tuuta hunda keessatti ergina jedha Rabbiin, ergine, ergaadhan keenna erginee jirra, ambiyoota keenna itti erginee jirra tuuta hundattu. Maal jechuudhaan? An i'budullaha, Rabbuma gabbaramaa haqaa san qofa gabbaraati, wajtanibu xaaguut, waan Rabbii achitti gabbaramu irraa fagaadhaa jecha. Duuba kaa kuni shirki irraa qulqullaa'uudha. Ijtanibu xaaguut jechuun shirkiin dalaginaa jecha, waan Rabbii achitti gabbaramuun gabbarinaa, irraa fagaadhaa jecha maanaan isaa. Duuba ma'anaan iyyaaka na'budu jechuuti ma'anaan laa ilaaha illallahu jechuudha akkanatti aayata biraa keessatti sariiha tahee dhufee jira. Rabbuma qofa gabbara, waan Rabbii achitti gabbaramu gabbaruu irraa fagaadhaa jechuudhaan nafyiif ithbaata ka hin tahu jedhamu. Wajtanibu xaaguutaa kana waan Rabbii achitti gabbaramuun gabbarinaa jechaadha. Haqan godhattu wanni sun, Rabbuma qofa gabbaraa jechaadha. Wa'budullaha jechaan, an i'budullaha jechuun Rabbuma qofa gabbaraa jechuudha. Wayta kana maarree ma'anaan kuni ma'anaa laa ilaaha illallahu jechuudha of keessaa qaba jedhan. Akkuma sana ayata biraa keessatti illee: faman yakfur bixaaguuti wa yu'min billaah, namni waan Rabbii achitti gabbaramutti kafaree isiisan gabbaruu didee, wa yu'min billaahi, Rabbuma haqaan gabbaramaa tahe san qofatti amanee isa qofa gabbare, faqad istamsaka bil'urwati alwuthqaa, fannoo jabduu qabate jecha. Wayta kana ma'anaan kun waadiha tahee gabbaramaan haqaa Rabbuma qofa, ka haqaan gabbaramu isa qofa, wanni biraa ta gabbaramtellee yoo ka argamu malee. Sujuuda godhan taate malee akkanatti beekuu barbaachisa jechaadha. Kanaaf iyyaaka na'budu jechuun fiihi tabarru'un min ashirki wanni jedhaniif kan shirki irraa qulqullaa'utu keessa jira. Si qofa gabbarra yaa Rabbi kenna, waan biraan gabbarru jechuudha. Ma'anaan akkanatti odeessuudha khabara jedhama akka afaan Arabaatitti kuni. Ma'anaan akkanatti dhufuudha kun alhamdulillahi rabbil aalamiin irraa kaasee alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhee Rabbiin wayta akkanatti nu odeessu, akka nuti isa kanarraa fudhannee alhamdulillahi jedhaa na faarsaa akka waan jedheeti. Asitti kuni khabaraam, faaruun ka Rabbiiti jecha manutti hima. Walaakin ma'anaan keessatti maal jechuudha? Alhamdulillaahi jedhaa na faarsaa jecha. Akkuma aayata biraa bakka biraatitti sariiha tahee jechi kun dhufee jira. Suuraa Namli aayata 59tti, qulil hamdulillah, yaa ergamaa kiyya jedhi, alhamdulillaahi jedhi jecha. Bakka biraatitti itti ajajaan dhufee jira wanni kun. Kanaafuu maarree asitti khabaraan dhufuun kun akkana jedhaatii na faarsaa jecha. Asitti illee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jechuun kun ana qofa, si qofa gabbarra jedha, si qofatti gargaarsifanna jedha akka jechuudhaati ma'anaan keessatti jecha ma'anaan aayataa. Duuba eega iyyaaka na'budu jedhee, iyyaaka nasta'iin, wa iyyaaka nasta'iin, yoo sitti gargaarsifanne malee ka biraa ka itti gargaarsifatan hin jiru, si qofatti gargaarsifanna yaa Rabbii kiyya. Kuni hoo maaltu isa keessa jira? Fiihi tabarru'un min al-hawli wal-quwwa wa tafwiidun lil-amri ila Allaahi azza wa jal. Mala ufii qabanirraa qulqullaayanii, yaa Rabbii kiyya, ani malallee hin qabu, walaa quwwata, jabeennallee aniin kun hin qabu jechuu kana, laafina ufii kana Rabbiif mul'isanii, amrii gara isaatitti irkisanii, atummaan na gargaare jedhanii kadhatu. Yaa Rabbi, malallee hin qabnu, laa hawla lanaa walaa quwwa, mallillee nuuf hin jiru simaan yoo taate malee, jabeennillee nuuf hin jiru simaan yoo taate malee, yaa Rabbii keenna, atummaan rahmata keetiin rahmata nuu godhi, nu gargaari jecha. Gargaarsifatiinsa keessatti hadiisa keessatti illee ka dhufe, wa idha ista'anta fasta'in billah, yoo ka gargaarsifattu taate Rabbumatti, yoo gargaarsa barbaadde Rabbumatti gargaarsifadhu, ka itti gargaarsifatan Rabbi jecha. Akkuma san Mu'aadh ibn Jabal illee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ka dhaaman akkana jedhi jedhaniin: Allaahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Yaa Rabbi na gargaari, Allaahumma a'inni, yaa Rabbi na gargaari, ala dhikrika, yeroo hedduu si yaadadhee zikrii kee godhuu irratti illee yaa Rabbi na gargaari. Akkuma san wa shukrika, si galatoonfatuu irratti illee yaa Rabbi na gargaari. Wa husni ibaadatika, ibaadaa kee tolchee akka ati narraa barbaaddetti dalaguu irratti illee yaa Rabbi ati na gargaari jedhiitii kadhadhu yaanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wayta kana maarree illee Rabbuma ofiitii dandahu jechuu. Kanaafuu waan bu'aa sii qabu itti futuniitii itti jajjabaadhuutii dalagi, wasta'in billaah, Rabbumatti gargaarsifadhu jedhaniin. Ammas gargaarsifatiinsi illee Rabbumarraa barbaadama jecha. Ibaadaa keessa ni seena isti'aanaan kun, isti'aanaarree ibaada, Rabbitti gargaarsifatuun ibaadaadha. Iyyaaka na'buduu san keessan seenuu maaliif wa iyyaaka nasta'iinuu kanallee deebisee kophatti dubbate yoo jedhan, dhugaadha. Wa iyyaaka nasta'iinu jechuun isti'aanaan ibaadaa, ibaadaan iyyaaka na'buduma san keessa seena. Ihdina siraaxal mustaqiima jechuulleen du'aa'iidha, du'aa'iin ibaadaa. Iyyaaka na'budu, si qofa gabbarra, kadhaa keessattillee, gargaarsifatiinsa keessattillee jechaadha, sana keessallee ima seena. Walaakin Rabbiin ibaadaan suni yoo Rabbiin si gargaaree akka inni sirraa barbaadetti dalayde malee, tolchitee dalaydee akka Rabbiin sirraa qeebalutti dalaguun dandeettu. Gargaarsallee narra barbaada, akkuma san hidaayaallee, nu qajeelchi jechuullee narra barbaada. Isiin ibaadaallee taatu keessatti irra yaachiftuu jechuudhaaf keessa eega aammii san keessa isiin seente, kophatti isiillee wanni dubbateef kanaaf yaan ulamaa'ini. Duuba ibaadama tana wanni sirriin Qur'aanaa Faatihaa keessa jira jedhaniif, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jechuma kana keessa jiran sirriin Qur'aana hundaa. Wanni ati Qur'aana keessatti tafsiilaan qaraatu, ibaadaan ati qaraatu, ibaadaa yoo jennu akkuma jennu kana aqiidarraa kaasee wanni hundi, salaanni ati tafaasiila isaatiin qaraatu, zakaan ati tafsiila isaatiin qaraatu, hajjiin ati tafsiila isaatiin qaraatu ibaadaa jechama kana keessa jira. Sadaqaan ati kennattu ta sunnaadhaatii fi ta waajibaallee, kheyriin ati dalaydu, Qur'aanni ati qaraatu, taraawihin ati salaattu, Leylatul Qadriin ati dhaabattee kadhattu hundi iyyaaka na'budu, ibaadama as keessatti dubbatamte tama Rabbii kiyya si qofa gabbarra jette kana keessa jirti jechuudha. Kanaaf maarre ma'anaan wanni kheyrii tahe marti as keessatti walitti qabame, ma'anaan Qur'aanaa Faatihaa keessatti walitti qabame, ma'anaan sun aayata tanatu of keessaa qaba jaan iyyaaka na'budu jechuun kun. Beekomsi kama Rabbii keennaati. Sani atti aansee duuba eega Rabbii ufii faarfatee, guyyaa qiyaamaallee yaadatee rifatee, Rabbii ufiitiinillee yaa Rabbi ka itti ka gabbaran sima qofa gabbarra jedhee, ka itti gargaarsifatanillee si qofa, sima qofatti gargaarsifanna eega jedheen booda du'aa'ii kadhata. Ihdina siraaxa almustaqiim. Yaa Rabbi, yaa Rabbi nu qajeelchi, karaa diriiraa irra nu kaahi, yaa Rabbi nu qajeelchi. Kadhatuun barbaachisaa jecha. Bakka tanatti namni fuula Rabbii dhaabatee guyyatti marraa meeqaatam, akkuma kaleessa dubbanne, marraa meeqaatam Faatihaan akka qara'uun iyyaaka na'budu jedha, yaa Rabbi si qofa gabbarra jedha. Namtichi si qofa gabbarra jedhee asii gadi bahee waliyyii kadhatu, ka muka kadhatu, ka dhagaa kadhatu, ka sheeka kadhatu, ka waan biraa kadhatu, ma'anaa kanatu hin galiniif moo ma'anaa kanatu akka amma jenne kana malee akka biraa hiikkaa qaba? Kama salaatu, ka waan Rabbi malee jirullee kadhatu, ka dhagatti uf rigee dhagaa saniin na fayyisi jedhulleen kanuma, ka dhagatti rigamee takkaa jawaara nyaatee ilma naa kenni jedhullee kanuma, kama iyyaaka na'budu jedhu kana. Maal jechuu yaa ummata Islaamaa? Ma'anaa kana mee qajeelatti gadi ilaala. Ulamaa isin bira jirullee mee gaafadha. Ulamaa irratti itti dhiyaadhaatii ma'anaa kana gadi qabaatii qara'a. Ma'anaa kana malee ma'anaa biraa moo? Si qofa gabbarra jechuu fi achi deebi'anii waan biraa gabbaruun akkamitti walitti qabama? Kuffaarri Qureeyshii zamana san keessatti Rabbiin tokkocha, isa qofatu gabbarama jennaan hin didde kuffaarri. Maaliifi? Laa ilaaha illallah jechuu tana nurraa dhiisi yaa Muhammad jedhan, hin dandeenyu isii tana. Wanni nuti gabbarru takkaa lamaa miti. Aja'ala al-aalihata ilaahan waahidan. Gabbaramtoota hedduu nuti gabbarru kana hunda 360 ka ga'u beeytii keessaa ka qaban kana hunda dhiifnee tokkocha Rabbii tokkochatti deebi'uu hin dandeenyu, laa ilaaha illallah tana nurraa dhiisi jedhaniin. Laa ilaaha illallah ma'anaan isii iyyaaka na'budu jechaa keessa jira jenne san. Isii nurraa dhiisi jedhanii. Maaliif? Ma'anaa isii, hiikkaa isii guututti waan beekaniif. Waan hiikkaa isii guututti beekaniif didan isaan kun. Duuba hin dawwalinaa jaran, hin dawwalinaa. Hin dawwalinaa, baarakallahu fiikum. Waan hiikkaa Faatihaa kanaa, haqiiqaa isii, hiikkaa laa ilaaha illallah jechuu kanaa, maanaa haqiiqaa beekaniif ni dide ummanni kaafiraa sun. Ummanni kaafiraa sun laa ilaaha illallah tana ni dide. Walaakin keenna ammoo laa ilaaha illallah jechuun tanillee fudhate, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kanallee ufii jedheetuma, walaakin wayita asii gadi bahe waan biraallee kadhate. Warra akkasii Rabbi nun taasisini. Waan akkanaa irraa uf eeguu barbaachisa, eeggatuu barbaachisa. Kanaafuu wanni du'aa'ii tanallee Rabbi karaa nu godheef maali? Akka dogoggora sanirraa nuti kanaan eegamnuuf. Ihdina siraaxa almustaqiim. Hin dawwalinaa jaran, hin dawwalinaa, hin dawwalinaa. Warri dawwaltan kun. Dabalina. اهدنا الصراط المستقيم، يا ربي كرا دريرا نقجلتي، كرا أتي إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، كران كوني كراكية كرا دريرا دا، فاتبعوه، إسا هردفا، إسا كيس سينا، إسا كيس ديما، إسا قبتا جتسن، يا ربي نقجلتي. Karaan asitti kadhatan tun hidaayaan lama: takka hidaayaa tawfiiqaati, takka hidaayaa irshaadaati. Tuni lachuu keessa jirti. Hidaayaa tawfiiqaati irra guddoon waan isin of keessaa qabdu. Tun illee isima jala jirti. Yaa Rabbi, kararrallee nu kaahi, ittillee nu qajeelchi jecha. Tawfiiqni Rabbiin waan kheyrii tahe takka irra si dhaabu, akka ufii sirraa fedhu sanitti si qajeelchee, akka ufii sirraa fedhu, akka ufii itti naa salaati siin jedhe sanitti akka salaattu si taasisu, akka itti na gabbari siin jedhe sanitti akka ati gabbartu si taasisu. Kun tawfiiqa Rabbiiti jedhama. Tawfiiqa jechuun akkaan hidaayaa tawfiiqaa san yaa Rabbi nuu kenni jecha. Yoo nama duraan qabatee irra jiraatu taate, yaa Rabbi, irratti gadi dhaabi, irraa nun buqqisinii, irratti gad nu jabeessi jechuudha amaanaan isaa. Yoo nama duraan ammoo akka malee jiru ka irraa time taate, yaa Rabbi, irratti nu deebisi jechuudha amaanaan. Yoo nama duraan irraa time taate, yaa Rabbi, irratti nu deebisi. Yoo nama duraan irra jiru taate, yaa Rabbi, irratti gadi nu jabeessi jecha. Maaliifi? Hadiisa qudsii bakka biraatitti himame keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Rabbiin akkana jedhe jedhanii nu himan: "يا عبادي، yaa gabroottan kiyya، كلكم ضال إلا من هديت، marti keessanuu jallata, nama ani qajeelche malee" jecha. Qajeeluma Rabbitu namaa kenna. Marti keessanuu jallata, nama ani qajeelche malee. Qajeellumanarra barbaadaa, isin qajeelcha. Kanaafuu marre qajeellumanarra barbaadaa itti ajajamne san Faatihaa keessatti guyyaa tokko marraa meeqaatam "اهدنا الصراط المستقيم"، yaa Rabbi, karaa diriiraa, karaa kiyyaa irra deemaa nuun jette sanitti yaa Rabbi nu qajeelchi, irratti illee gadi nu dhaabi, warra irraa deemu, warra khatmin isaanii baddu yaa Rabbi nun taasisin jecha. Yaa Rabbi, khatmin nun balleessin. Karaan sun karaa akkami jennaan, صراط الذين أنعمت عليهم، karaa warra irratti qananiiftee, qananii guddaa isaan irratti qananiiftee san, karaa warri ati isaan qananiifte deeman jecha. Yaa Rabbii keenya, warra asitti illee tawfiiqa isaanii kennitee karaa kee qabatanii, asirratti illee kheyr irratti jiraatanii, akhiratti illee jannataan milkaayanii, warra qananii guddaa, qananii duniyaaf akhiraadhaa argatan san, karaa isaan deeman san nu deemsisi jecha. Eenyu warri akkasitti Rabbiin isaan qananiise, ka duniyatti illee kheyrima keessatti jiraatanii, kheyrima dalaganii, hambaa ol caalaa tahanii, akhiratti illee jannatal firdawsiin milkaayan sun eenyu jennaan, aayata biraa keessatti Rabbiin nuuf ibsee jira. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Namni Rabbii fi ergamaa isaa tole jedhe, waan isaan dalagaa jedhan dalagee, waan isaan irraa fagaadhaa jedhan irraa ka fagaate, warri akkasii sun مع الذين أنعم الله عليهم، warra Rabbiin isaan qananiise sanii wajjin taha. Eenyu jarri jennaan, من النبيين، nabiyyootarra، والصديقين، warra nabiyyoota san dhugoomsee waa hunda keessatti jala deemerra، والشهداء، warra lubbuu ofii kennee karaa Rabbii keessatti du'erra، والصالحين، warra gaggaarii irraa ka ta'an jecha. Jarri sunni sifa sinfii afur jechu. Warri Rabbiin isaan qananiise gosa afur jechu. Tokko nabiyyoota, tokko warra nabiyyoota san dhugoomse, siddiiqtota. Gosti sadaffaadhaa ka Rabbiin isaan qananiise shuhadaa, warra duulanii karaa Rabbii keessatti, Rabbiif jecha, kalimaa Rabbii ol godhuudhaaf jecha karaa Rabbii keessatti du'anii shahiida tahan. Afraffaan الصالحين. Warra kheyrii dalagatanii kheyrii isaan dalagatan san Rabbiin isaanirraa geebale, warra akkasiiti. Waxasuna ulaa'ika rafiiqaa, waxasuna ulaa'ika rafiiqan jedha. Warri akkasii sun waa tolee waa bareedee jechaadha. Maal tahuun isaanii? Warra kheyrii tahuun isaanii jecha. Warra rafiiqa isaanii tahuun, daraboo isaanii tahuun kuni waa tolee bareedee jecha. Kanaafuu maali? Warri Rabbiin isaan qananiise eenyu? Warri Rabbiin isaan qananiise ummata kana. Warri Rabbiin isaan qananiise jara sinfii afur, gosa afran amma dubbanne kana jecha. Karaa isaan deeman nu deemsisi. Salafa saaliha warri jedhamullee kanniin, namni jala deemuu qabulleen ka akkanaa kana. Karaa isaan warra irratti qananiiftee san yaa Rabbi nu oofi jecha. Eegasanii hoo karaa warra lamaa irraa maganfatan ammallee. Ghayril maghduubi alayhim, karaa warra irratti dallanamee kan tahin, karaa warra ati irratti dallantee kan tahin jecha. Karaa warra ati irratti dallantee kan tahin. Warri Rabbiin irratti dallane Yahudaadha, akkuma aayataa fi tafsiirri Rasuulaallee sallallahu alaihi wasallam itti qajeele. Karaa warra irratti dallanamee kan tahin. Ka duraa keessatti maal jedhe? Siraaxa alladhiina, karaa warra isaanawwan, an'amta, yaa Rabbii keenna ati qananii gootee qananiiftee jedhee Rabbitti achi hirkise ka qananiidhaa san. Asitti ammoo Rabbitti hin hirkifne, tuni bakka Rabbitti hirkisanii miti jecha. Maaliifi? Karaa warra irratti dallanamee jecha. Ka itti dallane eenyu? Rabbi ka ghadiba Allahu alayhim jedha. Rabbiin isaanitti dallane jedha. Garuu bakka biraatitti kama ifa baasee itti dallanuu sanillee hime, asitti bakka kanatti hin himne. Isaanitti dallanuu san asitti irraa qabe, irraa achi qabe, itti dallaniinsi Rabbii kama jiru jecha. Kun sifa Yahudaati. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi jechuudhatti illee sifa Yahudaa keessatti dhufee jira. Fabaa'uu bighadabin alaa ghadabin, dallansuu deebi'an jechuudha keessatti dubbatamee jira. Warri isaan irratti dallaname Yahudaadha. Hadiisa hadiisni hasani jedhama, hujjaadhaaf ni taha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam al-maghduubi alaihim humul yahuud, warri Rabbiin irratti dallane sun Yahudaadha jedhan. Duuba warra Rabbiin isaan irratti, karaan nuti nu qajeelchisi jennu yaa Rabbii keenna karaa warra qananiifteeti. Karaa warra irratti dallantee sanii miti jecha. Karaa warra irratti dallantee sanirraa nu qabi jecha maanaan kana. Maghduub alayhim, warri Rabbiin isaan irratti dallane kuni warra haqa beekanii haqa beekan sanitti dalaguu didan. Haqa ni beekan, haqa beekan sanitti hin dalayne jecha. Akkuma san wala daalliin, karaa warra jallateellee kan tahin. Karaan nuti si kadhanne sun yaa ergamaa Rabbi, karaa warra jallatee sanillee nu qabini, karaa warra qananiiftee san qofa nu qabi. Karaa lamaan kana nu tiisi jecha. Karaa warra irratti dallatee irraallee nu tiisi. Karaa haqa beekan sanitti dalagu. Yahudaan Nasaaraan ammoo wallaalaan Rabbiin gabaraniif jallatan. Maarri sababul inhiraafi yarji'u ilaa amrayn, warra ulamaan jedhaniif kan sababaan karaarraa maquudha, sababaan karaa haqarraa dhawamuudha waa lama jedhan lamaani. Lamaan sun aayata kanarraa fuudhame. Tokko al-inaad, waan tokko osoo moromtuudhaaf didu, osoo beeytu, osoo hayni akkasii beeytu moromtuudhaaf waan san didu inaada jedhama. Kun ammoo al-jahal, wallaalaa waan tokko kaadee waan hin beekne dalagu. Namni hin beekne salaata hin salaata yoo jedhe, rakaata hagam salaata, rukuu hagam godha, sujuuda hagam godha, akkamitti xahaarata, garam gara gala, kun marti ilmitti hajama. Duuba wallaalaan namtichi ol ka'ee hin dalaga yoo jedhe, waan tokko takkaa bira dabarsee balleessa. Takkaa waan silaa dalagamuu qabu keessaa buusee balleessa. Takka akkaataa itti dalamtu sifa isii jijjiiree balleessa. Gara marattuu irraan ka'ee balamtu jechuudha. Salaata illee yoo akka Rasuulli salaatanitti sallallahu alaihi wasallam salaatan malee salaata illee hin qeebalamu. Hajjii illee yoo akka isaan hajjanitti hajjan malee hin qeebalamu. Aqiidaaleen akka shari'aan itti murteessanitti yoo qabatan malee akka ofii fedhanitti qabatanii aqiidaa tiyya qulqulluu jechuun hin danda'amu. Maarri wallaalaan dalaguullee dogoggora guddaa keessa nama buusa. Jallinna daangaa hin qabne keessa nama buusa. Inaanni illeen haqa diddatti nama geessa jecha. Duuba abbaalliin warri jallate kuni hadiisni akkuma reefu jette, hadiisni Adii ibn Haatim nasara jechuudha. Rasuulli ka fassara illeen akkasumatti osoo jiru, aayanni illee sifa nasaaraa keessatti akasti awsaafa nasaaraadha. Wanni isaan ittiin himaman wallaala. Rabbiin akki jedhu Sura Maa'idaa ayata 77 keessatti: قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Isaan kun jallatan jedha. Amma duraa jallatanii turani, waa hedduullee jallina ofiisanii wallaalaa warra waa dalagu waan ta'aniif, waa hedduullee jallisanii karaa wallaalaa san qabsiisanii. وضلوا عن سواء السبيل, walqixa karaa haqaa صراط مستقيم sanirraa ni dabati. Duuba isa kana maarree Faatihaan gosa namaa sadi dubbatte jenne. Tokko الذين أنعم الله عليهم, warra Rabbiin isaan qananiise. Karaa warra sanii nu oofi, karaa salafa saaliha isaan qananiiftee san nu oofiin. Waan mu'mintoonni waytamara kadhatanii, isaan sun gosa afur jenne: النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Sifa afran kana, sinfi afran kana, gosa afran kana jechaadha warri Rabbiin isaan qananiise. Waan nabiyyummaa gadii kana hunda ati argatuu ni dandeetta. Siddiiq ta'uu ni dandeetta yoo dhugamatti jaalalaa fi jibbansaa fi rakkoo bal'oo keessatti shari'aa qabattee, shari'aa san irratti ciniinnattee irratti jiraatte, darajaa siddiiqtotaa sanitti gahuu ni dandeetta. Darajaa shuhadaa'a Rabbiif jecha kennitee itti gahuu ni dandeetta. Akkuma san darajaa saalihitootaatitti illee gahuu ni dandeetta. Nabiyyummaa qofatti gahuun hin danda'amne malee sadarkaa sadeen kana itti gahuun isin maraaf ni dandahama. Warra itti gahuu Rabbi nu haa taasisu. بارك الله فيكم. Jecha namni haqa tana haqiiqaa isii beeke, osoo akkasitti beeku namni nama hamate, فيه صفة خصلة من خصال اليهود, sifa yahudaa irraa taatetu isa keessa jira. Akkana jedhan ulamaan. Waan an ofii irraa jedhuu miti, يا جماعة الخير, yaa warra na dhaga'u. Maaliifi? Haqa beekeet osoo haqa beeku haqa sanitti dalaguu dide. Haqa beekeet haqa osoo beeku itti dalaguu dide. Warri akkanatti ol bahee qilleensa irratti nama arrabsu, arrabni haraama, zulmiin haraama jechuu ni beeka. Hamti haraama, hama jechuun ذكرك أخاك بما يكره, waan inni jibbuun isa dubbatu. Har'a san bira ta'ee ulamaa'a akka fedhan godhanii xiqqeessanii qilleensa irratti gadi dhiisuu maratu jira. Harki akkas gootellee guyyaa qiyaamaa dhufumaaf teetti. Harki aalima fokkiftee keetti, kaalima afaan gad deebiftee keetti, kaalimaa fi owraa dubartii wal bira keetti, guyyaa qiyaamaa dhufumaaf teetta. Hinaafu dubbiin. Duuba namni shar'ii Rabbii keessatti wanni kun haraama jechuu ka khilaafa wahii hin qabne yaqiina beeke, osoo yaqiina beeku waan san didee tarkaanfatee dalage, فيه خصلة من خصال اليهود, sifa yahudaan qabdurraa sifti takka, sifa takkatu isa keessa jira jecha. Suni maali? Osoo beekan, haqa beekanii haqa sanitti dalaguu diduudha. Rabbiin nu haa tolchu. Arraba keenna haa tiifannu, arraba keenna haa tiifannu. Warri Rabbiin akka dalagaatitti shayxaanni itti fakkeesse, akka dalagaatitti namuma arrabsuu qofa dalagaa godhatan kun ufuma miidhaa jirtan. Abbaa arrabsamu saniif kheyriidha. Rasiinni isaa ol deemaa jira, mindaan isaa guyyarraa galaafii jira. Bilaashatti galchaafii jirtan. Salaata salaattu, sooma soomtu, zakaa baafattu, dheebuu akkanatti oolteenii sooma soomtu kana, عشر الأواخر iin ibaadatti jabaadha kun achi deemaa jira namticha saniif, namticha ati arrabsaa ooltu saniif, namticha ati hamataa ooltu saniif. Kanaafuu rahmata lubbuma teennaa rahmata haa goonu. Namticha arrabsamuuf yaani gammachuu guddaadha, kheyrii guddaa isaa galaa jira, mindaa guddatu achitti isaa galaa jira. Alaa kulli haal, inni sadaffaadhaa nama wallaalaan waa dalagu. Shari'aan waa baratiinsa itti ajajje. Diin al-Islaam diin barmootaati. Iqra' bismi rabbika alladhii khalaq. Iqra' jechuudhaan jalqabame ummata iqra'. Ummanni Muhammad ummata waa barmoota irratti hundaa'e. Kanaafuu waa barmoota irraa boodatti deebi'anii har'aan tana zamana kana keessatti ka rakkoon takka hin jirre, ulamaani bakka mara jiru, ka qilleensarraan ulamaani nama barsiisu, ka gaafatanii irraa deebii argatuu dandayan, ka irraa qara'anii waa baratuu dandayan, ka mana ufii taa'anii dhaggeeffatanii ilmii guddoo baratuu dandayan, alif irraa kaasanii haga aakhiraatitti ka baratuu dandayan rakkoon takka hin jiru har'a. Kanaafuu waa baratuun dirqama. Namni osoo akkatti rakkoo takka hin qabne salaata akka maletti salaate, xahaara akka isiin hin taanetti xahaarfate, qiblaa akka inni hin taanetti garagale, shari'aan akkaataan godhinitti ibaadaa godhee ibaadaan isaa fuulaan dhawamte, fiihi khaslatun min khisaali nasaaraa, isa keessallee haala tokko haala nasaaraan qabdutu keessa jira. Suni maali? Wallaalaan waa dalaganii dalagaan isaanii fuulaan dhawamuudha. Kanaafuu Rabbi nu haa tolchu. Jajjabaadhaa, jajjabaadhaa isinin jedha. Walitti qabatti ma'anaan Faatihaa akkana fakkaata. Wayta Faatihaa gadi geessan Aamiin jechuun sunnaadha. Aamiin jechuun Allahumma istajib, yaa Rabbi kadhaa kadhanne tana, kadhaa yaa Rabbi karaa qajeelaa nu qajeelchi jennee kadhanne tana, kadhaa ammallee yaa Rabbi karaa warra qananiiftee duniyaa aakiratti illee isaan tolchitee nu oofi jennee kadhaa kadhanne tana, kadhaa ammallee yaa Rabbi karaa warra haqa beekee haqa didee sanirraa nu qabi jennee kadhanne kana, akkuma san ammallee kadhaa yaa Rabbi wallaalaan waa dalaynee dalagaan fuulaan nu dhaamuu irraa karaa sanirraallee nu qabi jennee kadhanne kana, istajib lanaa, yaa Rabbi nuuf qeebali jecha, yaa Rabbi nuuf dhagahi, nu qeebali kadhaa si kadhanne tana jecha. Rabbi nu haa dhagahu, Rabbi nu haa qeebalu. Duuba yaa obboleeyyan kiyya, walitti qabatti ma'anaan Faatihaa bal'isanii yoo haasawan, warri Rabbiin beekomsa kenneef wayta irraa haasawan, guyyaa 2, 3, 4, 5 illeen ma'anaa Faatihaa kanarraa haasayinsa ka gahuu miti. Garuu gabaabinnatti ma'anaan isiitii fi wanni isii keessa jiru akkana fakkaata. Asitti maal irraa fudhanne mee? Faatihaa tana guutuu irraa qabxiin nuti keessaa baaneen, cuunfaan nuti keessaa baanii jirru maalii yoo ka jennu tahe, qabxii haga 10 ta keessaa baanuun irra gugurdoo mumul'attuu isii qabxii 10 isinii tuqeeti achirratti geessina. Na hordofaa ammallee qajeelatti. Tokkoffaa, wanni Faatihaa tanarraa nuti baranne, shayxaanni diina keenna. Diina keenna wayta salaataaf deemnu takka wayta qaraatiidhaaf deemnu, ibaadaa godhuuf wayta deemnu irraa maganfatuun barbaachisaadha jechuu qaraan. Sun a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuu irraa kana qaraan. Diina keenna, diina akka ati kheyrii takka dalaydu hin barbaanne, ka ufii badeesillee akkasitti balleessuu barbaadu, ufii jallateesillee jallisuu ka barbaadu, cifraa ufii, waraana ufii si godhatuu ka barbaadu san yaa Rabbi narraa dhooggi, sitti maganfadhe jechuudha irraa baranne. Inni lammataa, humna ufii hin qabnu, laa hawla lanaa walaa quwwa, malallee hin qabnu, humnallee hin qabnu, yaa Rabbi ati nu gargaari jennee isti'aanaa isarra barbaaduu bismillaahi irrahmaani irrahiim jechuu irraa baranne. Kuni isti'aanaadha jenne. Yaa Rabbi salaata tanarratti na gargaari wayta salaatuuf deemtu, yaa Rabbi qaraatii tanarratti na gargaari wayta qaraatiidhaaf deemtu jechuudha. Inni sadaffaadha, wanni nuti Faatihaa tanarraa baranne, athanaa'u ala Allaahi bimaa huwa ahlu, waan Rabbii keennaan maluun Rabbii keenna faarfatuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenne. Wanni faaruu ta'e hundi keeti, dachii keessattillee, samii keessattillee, halkanii guyyaa keessattillee, duniyaa fi aakhirattillee faarfamaan, faaruun hundi isaaf haqa taate si qofa jennee akkaataa itti waan Rabbii keennaan maluun itti faarfannu. Irraa baranne Faatihaa irraa. Akkuma san ammas waan Faatihaa tanarraa baranne irraa guyyaa qiyaamaadhaa yaadatuudha irraa baranne. Guyyaa qiyaamaadha dhufaa jira. Guyyaa san keessatti eega duune ni kaafamna. Ree iimaana jahaffaan maali? An tu'mina ba'athitti amanuun, guyyaa aakhiraatitti amanu, wabil yawmil aakhir, guyyaa aakhiraatti amanuun arkana iimaanaati. Guyyaa aakhiraatti amanuu jechuun maali? Hin kaafamna. Waan duniyaa tana keessatti dalayne, ta kheyrii, ta sharrii, ta xiqqoo, ta guddoo, ta taphaa, ta dhugaa hundarraa ni gaafatamna. Eega sanii jazaa waan dalaynee san, kheyrii taatu jannata, sharrii taatu azaaba jechuudha. Guyyaa aakhiraatti amanuun akkana. Duuba guyyaa aakhiraa kana yaadannee isaaf kurfaa'uudha Faatiharraa baranne. Maaliki yawmiddiin jechuu keessatti akka kana irraa baranne. Shanaffaa waan nuti Faatihaa irraa baranne irraa ikhlaasul ibaadati lillaahi wahdahu. Ibaadaan Rabbii tokkochaaf malee makhluuquma tokkoofuun taatu jechuudha irraa baranne. Wal khuluusi mina shirki, akkuma san Rabbitti waa hela godhuu irraa qulqullaahullee irraa baranne. Maaliif? Iyyaaka na'budu jechuun taqdiimni kuni maal kenna jenne? Si qofa gabbarra yaa Rabbii keenna, walaa na'budu ghayraka jechuun fi tabarru'u mina shirki jenne, shirki irraa qulqullaa'utu keessa jira. Wayta kana maarre yaa Rabbi haqaan gabbaramaan sima jechaa irraa baranne. Sii achitti wanni haqaan gabbaramte takka illee nun jirtu jennee isatti waa hela godhurraa qulqullaahuudha irraa baranne. Ibaadaan sima qofaafi nuti jenneen sun akkuma reefuu itti akeeyne isti'aanaalleen achuma keessa jirti. Yaa Rabbi atummaan nu gargaari, ibaadaa tee tana tolchuu irratti atummaan nu gargaari, akka ati barbaaddetti warra dalagu nu taasisi jecha. Akkuma san du'aa'iilleen maali? Du'aa'iilleen ibaadaa irraahi. Du'aa'ii tanallee yoo Rabbiin irraa sii dhebar du'aa'ima tana irraa si qaba, yoo sharrii sitti fedhe. Du'aa'ima tanan kadhattu. Balaan bu'e dhima kolfita. Namni hagasii du'e, nama hagasii bishaan nyaate, nama hagasii qilleensaan akkas tahe, namni hagasii koroonaan du'e, warri koroonaan du'e miliyoona hagana gahe, warri dhibamee qabame hagana gahe, kanuma lakkaa'u malee du'aa'ii irraa si qaba gaafa sharrii sitti fedhe. Gaafa kheyrii sii fedhe hoo du'aa'ima tanatti gad si dhiisa. Yaa Rabbi du'aa'ii tanatti yaa Rabbi gad nu dhiisi. Jabaadhaa kadhadhaa yaa jamaa, bakka jirtanitti jabaadhaa kadhadhaa, bakka geenne hin argitanii. Duuba kuni marti ibaadaa sanirraahi, yaa Rabbii keenna warra ibaadaa si qofaaf godhee argatu yaa Rabbi nu taasisi jechuudha irraa baranne. Akkuma san inni jahaffaadha. Du'aa'ii yaa Rabbi nu qajeelchii kadhatuun, yaa Rabbi haqa nurraa barbaadde sanirra gad nu dhaabiillee kadhatu, ma'al i'tiraafi bidhanbi wattaqsiiri, balleessaa dalayne, balleessaa teenna tanarraa nu maari, hanqoodha qabna, hanqoo teenna tanallee atummaan itti ol nuu guuti jedhanii kadhatuudha nu irraa baranne ammas. Maali kuni wanni jam'iidhaan dhufeef jedhan? Ihdinaa jechuu keessatti yaa Rabbi na qajeelchi, ihdinii hin jenne, na qajeelchi jettee nama tokkochi hin kadhanne, ihdinaa yaa Rabbi nu qajeelchi jecha nama mara ka gahu. Iyyaaka na'budu, a'budu hin jenne, na'budu si qofa gabbar, wa iyyaaka nasta'iinu si qofatti gargaarsifanna, jam'iin dhufe kun sadeenu haga ihdinaatitti. Ulamaani maali wayta jedhan, gabroonni Rabbii ka Rabbiin gabbaru kurree tokko lamaa miti. Ka Rabbiin isaan qananiise ka reefuu dubbanne sun martiree dubbiin isaanii fuulaan hin dhawamtu. Yaa Rabbi anallee warruma kheyrii san keessatti na baasi jechuudhaaf jam'iin dhufe jedha, mufradaan dhufuu dhabe. Dalagaa tee tana qoma dhawattee dalagaan tiyya qeebalamtuudha, akkuma Rabbiin narraa barbaadetti dalage jettee tee takkitti achi dhiyeessuu saalfatuudhaaf waan hanqoo guddoo qabdu wali qabdee ta gabroota Rabbii hundaa waliin achi dhiyeeffatte. Yaa Rabbi anallee dalagaan tiyyallee ta isaanii hanqattu, hanqoon hedduullee natti jiraattu, yaa Rabbi rahmatuma keetiin isaan keessaa nan darbin jecha maanaan wanni isaanii waliin dhiyaatteef jecha. Du'aa'ii warra masjida keessa taa'ee dhikrii godhu malaa'ikaan ni barbaaddi jedhu hadiisa jedhu keessatti. Rabbiin humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waan maal warra akkana mas taa'ee si kadhatu argine, yaa Rabbii keenna, maal na kadhatan? Jannata si kadhatan. Maal irraa maqanfatan? Ibiddarraa maqanfatan. Maarree ani isaanii araarame jechuullee itti hima, jannatallee kenneef, waan isaan kadhatan jechuu itti hima, waan isaan sodaatanillee jalaa baase jechuu itti hima jennaan, yaa Rabbii keenna, gabricha tokko kama hajaa ufiitiif deemutu keessa jira, ka akka jaraa sanitti zikrii saniif hin taa'in, ka akkanaatti keessa jira jennaan, humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisu. Tuutti tuuta naa jecha natti amantee, amrii kiyya dhageettee naa jecha teette, ka isaan jala taa'ellee isaanumaafuu hin hongahu, isaafillee kennaa jedhaan Rabbiin rahmata isaatiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba maarri atillee, yaa Rabbii, hamba keessaa na footee anallee nan salphisinii, dalagama warra ibaadaa tee dhugaan godhee sitti achi dhiyaatee sanii waliin na qeebali akka jechuudhaati. Wanni jam'ii kanaafillee dhufee kunillee achirraa baranne. Akkuma san suluuku xariiqil anbiyaa'i wassaalihiin almabniyyi ala al-ilm. Karaan ati seenuu qabdu, karaa ambiyoonni nutti hin dhufan, karaa warri saalihtoonni deeman, karaa beekumsa irratti ijaarame, kitaaba Rabbiitii fi sunnaa Rasuulaa irratti, ittibaa irratti karaa ijaarame san jala deemuu qabda jecha. Karaan jala deeman san. Inni saddeetaffaadha. Al-ibti'aadu an xariiqil maghduubi alayhim alladhiina lam ya'maluu bi'ilmihim. Warra beekumsa isaa walitti qabatti wanti Faatihaa tanarraa arganne: الحرص كل الحرص على طلب العلم حتى نعرف كمال الصراط المستقيم الذي أمرنا الله بسلوكه، إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Nu hundi futunuu qabna, akka jabaa futunuu qabna ilmii baratu irratti. Maaliifi? Ihdina siraata almustaqiim, karaa diriiraa nu qajeelchi yaa Rabbi jenne isa kadhanne. Karaa diriiraa san ilmiidhaan malee itti ga'uun hin danda'amu. Karaan diriiraan sun shari'a Islaamaa kana. Wanni kun haraama, wanni kun halaala addaan barattu malee siraata mustaqiimaa fi karaa jallataa fi karaa qajeelaa addaan baratuu hin dandeenye. Kanaafu ilmi irratti ka jaarame san barmoota sanitti futunnee akka gaarii, keessattuu daruuriyyaata waan jedhamu, waan aqiidaan teenna isiidhaan fayyaa taatu, waan ibaadaan teennallee isiidhaan fayyaa taatu baratuun dirqamaa jechaadha. Akkuma san du'aa itti jajjabaatuudha. Ilmiillee yaa Rabbi nu ida'i jechaallee kadhatuudha. Irra guddaan waan kadhatanii sanii waqul rabbi zidni ilman jechuutu jira. Kanaafuu wanni walitti qabatti kadhatan tawfiiqa Rabbii keennaati. Rabbi tawfiiqa isaa Rabbi nu haa kennu. Warra Faatihaa tanallee haqiiqaa isii fahamee itti dalagullee Rabbi nu haa taasisu. Wanni afaaniin jennu kun guyyaa keessatti marraa hagana yoo achi deemtee kijiba taate, akki itti fuula Rabbii bor dhayxu nama saalfachiisa. Wayta fuula kiyya dhaabattu, ihdina siraata almustaqiim, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jettee wayta achii gabbaatu, akkamitti akkana dalayde yoo jedhan nama saalfachiisa dubbiin. Warra fuulaan dhawamee saalfatu Rabbi nun taasisini. Warra Rabbiin dalagaa teessan isinirraa jaaladhe, gabroota kiyya saalihtoota san keessa isin galche, isinillee warra milkiiti warra jedhamuun Rabbi nu haa taasisu. Waan dhageenne kana warra fayyadamullee Rabbi nu haa godhu. Ashrul awaakir kana keessallee warra milkii guddaadhaan as keessaa bahu, warra leeylatal qadrii sanillee qunnamu Rabbi nu haa taasisu. Waan amma isinii dubbadhe kuni, waan hayni Rabbiin irraa nuu laaffise haga isiniif haasa'e kana. In kaana sawaaban fa min Allah wa in kaana khaxa'an fa minni wa astaghfirullah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.